Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Kabajamtootaa fi daawwattoota warqii shoo jirri jirtu, akkam jirtan? Fayyaan keessan jiru jireenya afiyaan ibaadaan maal fakkaatti isiniin jedha. Baganaa jiraattanii sa'a kana eegdanii, galatoomaa, ulfaadhaa, kabajamaa isiniin jedha. Wallaahi laziim ka waan haaraallee har'allee qabadhee isiniin dhufne, wanni har'a qabadhee isiniin dhufe jechuudha. Waa'ima itti jiru jechuudha. Waa'ima itti jiru waanuma walumaan beeknu jechuudha. Wanni waliin beeknu suni maalii? Sa'aadaa jechuun keessaniin oolu. Yaa obboleeyyan kiyya, namnummaan dhimma namaa keessa galee, waan nama naqin keessa galee waan namaa haasa'u maal isaa gooti? Yaa jiran, dubbimmaan namaa maal isaa gooti? Dubbiin fattaalummaa keessa deemanii dubbii namaa laaquu yookiin nama walitti jajjabeessuu yookiin nama walitti hammeessuu tana keessaa baniin aadam kun maal argataa jechuu barbaadeeti. Yaa obboleeyyan kiyya, waan na dhibee jira. Abdii Hawwiituuf jechuu, Abdii Hawwiituuf irraa gabbu'ii, nurraa gabbu'ii, bahii dubbii teenna keessaa. Abubakariin fa'aallee homaan gootu, Sayidiin fa'aa homaan gootu, keessaa bahii, nuti waan fedhe godhaa, nuti diina isaaniiti miti, obboleessa obboleeyyan isaaniiti, nu keessaa bahii, dubbii teenna keessaa bahii, harka keessaa fudhadhu jennee kadhannee dadhabne. Si namni dirqiin dubbii namaa kana keessaa maal dalagata, maal keessaa argata? Yaa obboleeyyanti, yaa wallaahi na ajaa'ibsiise an banii aadam kan, astaghfirullah alazim, waan isaan keessaa argatan ni wallaale. Kanaaf ammootu har'a bakka dalagaa tiyyaa maktaba keessa taa'eetiin viidiyoo isinii maru jira. Idoo isinii maruu natti hin tolu jechuudha viidiyoo. Wallaahi alazim ka Abdii Hawwiitu, obboleessa kiyya, yoo nama namarraa faamu taate, yoo nama afaan Oromoo beeku taate, yaa obboleessa kiyya, dubbii teenna dhiisii keessaa bahii siin jedha. Hommaan takka wanni ati jaraafillee yoo viidiyoo qofa waraabdee gadhiiste malee faayidaan ati qabduuf takka hin jirtu. Wanni ati jaraa gootu takka hin jirtu. Wanni takka wanni ati faayidaa jaraa qabdu hin jirtu. Guyyaa tokko dhayxee achi laaltee jira, bakka jarri jirtu agartee? Guutuun isaanii obboleettii kijibuma, hatta haga nuuriyaan bahutti kijibuma gadi naqan. Nam tokko ka dhaqee isaan laalee bakka kana jiranii isaanii beeku. Dukkana keessa jiranii, maalii jiranii, dukkana keessa nama ajjeesanii, ijoollee wanni dukkana keessa jiranii. Astaghfirullah al-azim minnakum. Kijiba isaan akkana gannaqan kana wallaahi lazim dhugaan seenaa daawwattoota kiyya jechuuf viidiyoo kan isinii waraabee, viidiyoo isaaniitti illee dalagaaf mashquula hedduu dhageeffachuu hin dandeenye. Amma waa xiqqasho ka Abdiitii fi ka wanna Nuuriyaa dhageeffadhe. Kanaaf yaa obboleeyyan tiyaa, namni ufumaa nama tuttuqee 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 nama keessaa diddiga gannaqaa isiniin jechuu barbaadeeti. Of kabajaa dhaabbadhaa, dubbii teenna keessaa dhaabbadhu. Abdii Hawwiitu, obboleeyyan tiyya, koomantii jalatti illee barreessaa fi dhaabbadhu, dubbii namaa keessaa bahi jedhaanii Abdii kana. Abdii, wal haa kabajnu, keessaa bahii isin jechuu barbaadeeti. Waa'ee kiyya keessumattuu waa'ee Sa'aadaa lafa kaa'a. Waa'ee kiyyaa narraan haasa'ina. Wanni narraa haasoftaniif takka hin jiru wabii. Isiniif biraa kifaayaadha. Halaas baatii meeqa narraa haasa'uu jirtan waa'ee kiyya. Sa'aadaan takkanaa takkanaa akkana taate akkana taate jettanii narraan haasa'ina isin jechuu barbaadeeti. Kanaaf yoo ka nama waa faamu taatan taate, faamaa narraa waa'ee kiyya hin dubbatinaa, waa'ee kiyyarraa hin haasa'inaa, waa'ee Abubakar irraa hin haasa'inaa. Isinii himee jira durallee. Sa'id yoo ka waa gootaniif taate baandiraa dhaabaa fi iyyaa fi ijoollee, yaa obboleeyyan tiyya, kunoo gara niyaabaa dabarsinaa, waan meeshaa shuguxii fi maalii harkatti arganiif jechaa ni jiran malee miidhama takka keessa hin jirtu. Nyaatanii dhugaa jiranii, mana hidhaa mana dukkanaa wayii keessattuu hin hidhamne. Qismii nagaa kaasisan guutuu ni beektanii, qismitti hidhamanii anuu dhaqutti jira, dhaqee ilaalutti jira. Tamaam, shabalee warootu ka isaan waan takka godhuuf itti hin jiruu ka jedhan, ka waa'ee isaanii kana jala deemaa jiru shabaree orootu hiisisullee itti garaan jabaanne jechuudha. Haqa rabbii dubbanna, namaaf miti, yookiin fira kee ta'eef miti, yookiin sitti asaanii yookiin jaarsa kee ta'eef miti. Qabrii adda bu'a namoonni. Kijibni tuulanii miidiyaa irra iyyan kun maal nama fayyada, yaa obboleeyyan kee? Arrabni har'a lalisu garuu nama goga. Namarraa hokkatti, yaa obboleeyyan kee. Yoo dubbatan haqa dubbatanii, osoo nama nama qarqaaru ta'anii, nama nama wajji dhaabbatu ta'anii, nama waa namaa godhu osoo ta'anii, ee hin fakkaatti dubbiin. Garuu namaayyuu qarqaaruu hin danda'anii, namaafuu waa godhuu hin danda'anii, maaliif kijibuu isaan barbaachisee jechuutu na aarse. Kijibni maaliif isaan barbaachisa? Maal keessaa argatan kijiba keessaa? Wanni isaan keessaa argatan hin jirtu. Dubbii kijibaa dhaabaa. Dubbii kijibaa dhaabaa, kijiba dhaabaa, keessaa bayaa jechuu ni barbaada. Jarri ammoo inshaallah yoo rabbiin biraa taate torbee tana yookiin torbeetti aanu ba'uun isaanii hin hafu isiniin jedha. Namuu gagaraa itti jabaate hin jiru. Jaran nu aarse malee miidhuu jaraallee hin barbaannu, miidhama jaraallee hin barbaannu. Yoo jarri miidhaman nutu miidhame jechuudha. Kijiban malee namuu foon keenna, wajji nyaannee wajji dhuynee, mee tajaarsummaa ta'u achitti dhiisaa, hundi isaanii nama wajji nyaannee wajji dhuyne, nama harkarraa wal nyaatee waa meeqa wajji dabarsee jechuudha, obboleeyyan kiyyaa. Waan akkana tuman kun fandaan akka nama nim diinummaaf yookiin isaan miidhuuf waan san dalagee godhanii hafarsan kun wallaahi billaahi walitti nama jajjabeessa. Nama kanayyuu ni taazzabe baga wal dhabnee anaaf Abubakarii. Hedduun namtichi maal jedhe mammaakee, "Dhukkubni na ajjeesu hin jirre, hamaa tolaa kiyya addaan naa baasee," jedhe. Akkasanii dhugama immoo hamaa fi tolaa keenya addaan baafanne, nama kana gaarii naa yaadaa, nama kana hamaa naa yaadaa adda baafatta yoo hamtuun takka sitti dhufte jechuudha. Nuti hammeenni akkasiitillee illee walirraa hin qabnu, wanni nu wal hammeessinuuf illee hin jirru, bakka wal finnus hin qabnu, foon tokko dhiiga tokko walirraa baanee obboleeyyan kiyya. Waan itti fakkaate namuu haasa'u jira, waan itti fakkaate namuu alba'u jira. Garuu ammoo irraa fokkataa warroota waan akkanaa kana haasa'anii uf sirreessaa. Dubbii namaa tana eega namni keessatti isin jibbe, eega namni nuun haasa'inaa, nurraa dhaabbadhaa isiniin jedhe, dubbii teenna keessaa bayaa isiniin jedha. Ammallee ittuma deebi'ee Abdii Hawwii tokko warqii shoo maalii qabdee, maalii qabdee, safuu qabdee, safuun beeytan isin guutuun. Osoo safuu beeytanii namni nama sofa malee, nama hidha malee nama hin diigu. Isin warri amma miidiyaa irraa iyyitan kun nama diiguu malee nama hidhuu hin beeytan. Kanaaf achumatti nurraa dhaabbadha. Dubbii teenna keessaa tolaan isin kadhadhe, haga ammaa kalaama hamaa tokko isin jedheen beeku. Hawwii Abdii Hawwiitu kabajaa walii qabna, har'a malee dubbii teenna keessaa bahii siin jechuu barbaadeeti. Obboleessa kiyya qaalii, keessaa bahii, dubbii teenna keessaa harka fudhadhu. San haqa ati miti ka akka islaamaa guutee maalii taatee haasofti ka jettu san keessa namaa sihii miti ka beeku, rabbii tokkocha ka beeku. Habiibi, keessa nama ati beekuu hin dandeettu. Dharatti illee maaliif kakadhaa miti, ani wayii sin ta'ee miti, ani jaahilaa miti. Yaa obboleessa kiyya, ani jaahilaa miti, alhamdulillaahi rabbil aalamiin, waan diin ta'e beeka. Keessaa bahii sin jechuu barbaadeeti. Abdii kenna, kijibni akkanaa kan isin fandaa tumtanii ofiin nama jaalachiistan hin dalaydu. Rabbi si haa jaalatu, maleekaan rabbi si haa jaalatu malee namni yoo si jibbise waan miti. Baniin aadam si jibbullee homaa si godhuu hin danda'u, dachii si jalaa hin maru. Tamaam, nama biratti illee nu jibbamaa miti, alhamdulillahi rabbil aalamiin, jaalatamtoota. Kanaaf siin jedha, abdii kennaa qaalii, har'a dhaamsuma kee kanaaf viidiyoo tana waraabee eegaan hin gala jee, dawaan naa dhumatee jee jechuudha. Obboleessa kiyya qaalii, keessaa bahii dubbii tiyyaaf ta'uu Bakar keessaa bahii siin jedha. Wanni si dakalee jirtu dubbii teenna keessa keessaa bahii siin jedha. Kanaaf yaa obboleessa kiyya, waan namni siin jedhu osoo silaa waan namaa faallaa namaa deemuu baattanii silaa osoo waan ajaa'ibee immoo, ani wallaahi lazim khayrii osoo akkana dalagattanii, osoo khayriif akkanatti akka hamtuuf ariifattan kanatti khayriif ariifattanii, khayrii walii dubbattanii, sharrii irraa wal ittistanii, karaa badii irraa wal deebistanii akka nama gammachiisu, wallaahi lazim. Garuu immoo isin hoo baditti wal harkistan, badii irratti wal deeggartan, maal godhuuf eeddan? Osoo ijoolleen sun nama tokko dhooyitee rakkoo tana hin caalle jarri kaseentu taate maal godhuuf eedda? Abdii Hawwiitu, kijibni saahibummaa hin jiru biyya tana. Namni ka wal nyaataa jiruun, ka wal ajjeesaa jiruun, ka wal dhiisaa jiruun biyya tanatti kijibaani malee wannaa miti. Jaalala yookiin ammoo dhuguma haqa walii dubbatu hin jirtu biyya tana. Kijiba akkanaa dhaabaa isiniin jechuu barbaadeeti. Kanarratti Nuriyaa waa'ee Shabalee Orootuub haasa'u jirtaa biyyi tiyya. Shabalee Orootuub hammeen wayii waan hamtuu isin haasoftan kana irratti dalagaan jiru. Shabalee Orootuub akka dhiiraatitti safuudha dhiiraa. Kanaaf jecha dhiiraan ati dhiiraa miti, kofoon hidhattee hin deemni maalii ka jettu kana sirraa fokkata. Nuuriyaa ta'e waan akkanaan haasa'iin, dhaltee ilmoo dhiiraa qabda, jechi akkanaa eebii guddaadha, salphina. Inni kun nama guddaadha, dhiira akka inni dhiira ta'e ni beekta. Kana dhoon jedhiniini eebii sirraa fokkata siin jechuu barbaadeeti Nuuriyaa ta'enna. Kanaaf ati yoo haasoftes aarteeti waan hunda haasoftaa, waan dubbatte hin beektu, waan argite waan aareessi jirtu jechuun walitti laayixaa. Aarii ammoo jaarsa kee kana hamtuu irraa deebise malee hamtuutti hin ittisne. Ammas ammoo shugguxii qabaachuun nama hin hiisisu. Shugguxii qabaachuun qadiyyaa nama hin dabbarsiisu. Abiiftii tiyya, waan tokko waan beektee ati wallaallee jechuun seera baradhaa dura. Osoo waan baratiin biyyaa yaatan rakkoon keessan kanaaf akkana taatanii. Akka seeraatitti silaa jechuudha. Akka seeraatitti wanni qadiyyaa nama dabbarsiisu amma qabaateef miti. Wanni qadiyyaa isa silaa dabbarsiisu ammas qadiyyaan dabbarree, wanni silaa isa qadiyyaa dabbarsiisu qabatee namaan dhahuuf dhufutu qadiyyaa nama dabbarsiisa malee. Abiibti, shugguxii ni qabaa jechaa horii abbaan fedhe, biyyi jiru kun biyya Arabaatiin beektaa. Biyya Arabaa keessatti namni ilmoon daa'imni nu qabattee deemte shugguxii waan guddaa miti, akka Itoophiyaatii miti isiniin jechuu barbaadeeti. Kanaaf ammoo waan akkasiitiif barbaachisnee akkana goonee dheessee dhukatee maal dhukatee amma yoo mana rifeensaa dhaqee an kunoo viidiyoo isa bira dhaabbadhee waraabee isin agarsiisa yaa obboleeyyan kiyya. Garuu maaliif namni kijibni maaliif nama barbaachisa? Bakki takka bakki inni dhukatee jirtu seerri isa barbaade illee hin jirtu. Seerri tokko osoo qadiyaa nama tokko irra jiru, osoo qadiyaa, osoo qadiyaa yoo qabaate, osoo qadiyaa sanii dabbaramee isarraa hin dhumin, osoo inni sanirraa tanaazula hin ta'in as deebi'ee ammoo Shabalee Orootuuf qadiyaa dabbaruu hin danda'u. Kijiba umrii gabaabaa, kijiba kijiba addunyaa kanarratti waa hunda haqa dhugaa irraa fagaate jechuudha. Kunillee wanni isin haasayaa jirtu hin bareedu, waan akkanaan haasahin sin jedha. Kanaaf ammoo insha Allahu ta'ala waan hafarsitan dhiisaatii gara jarri itti baatu, furmaata jarri ijoolleen tun itti baatu, osoo silaa kabajaan afaan nagayaatiin Shabalee Oorootu gadi naa baasi, jaarsa kiyyaa hin miidhamaa, hin dhukkubsataa jettee osoo haasofte sirraa bareedana fakkaatti, bareedduu tiyya. Waan akkasiiti, insha Allah Rabbi khayrii haa godhuuti. Kanaaf waan guddaa walirratti hin yaadinaa, hamtuu walirratti hin yaadinaa. An abbaan fedhu sa'aagaan dhugaa dubbatti naan jedhee, abbaan fedhu kijiba dubbatti naan jedhee, san keessa kiyya ka argu Rabbii tokkocha jechuudha. Kanaaf ammoo wanni namni daruurii ragaa naa bahuu qabaa jedhee itti gammadu hin jiru. Kijibaan illee nama of jaalachiisuu barbaadee osoo hin ta'in haqa jirturra dhaabbadhee har'allee borullee obboleessa kiyya yoo taate, yoo abbaa kiyya taate, yoo abbaan kiyya sun badii qabaate ragaan itti bahe malee irraa duubatti deebi'ee kijibaan isaa ragaan bahu jechuudha. Waan boru lubbuu tiyya itti halaakuuf hin qabu jechuu barbaadeeti. Kanaaf of sirreessaa obboleeyyan kiyya, sirrii hin jirtaniif qajeelchaa, Rabbi isin haa qajeelchuu isinin jedha. Akka kanatti aanuun ammoo Rabbi isin haa qajeelchuu, qajeeluma Rabbiitiin isinii kadhadhaa isinin jedha. Wallaahi irra waan guddaallee haasa'uu hin barbaadu. Kanaaf Rabbi isin haa qajeelchu. Sirraa yaa, wallaahi sirrii hin jirtanii. Daawwattoota kiyya, dhiifama guddaa nurraa ta'aa, isinillee cinqinee jirraa, isin cinqinee jirraa. Wallaahi akka isin cinqine numaan beeknaa. Wallaalleetii miti, bas haaluma jiruu namaa kana gizee nama kana laaltee silaa hin dhiistaa, viidiyoo kanallee waraabuu jettaa dhiisuu sitti hin dhiisan, ammoo sirraa gadi hin taa'an, yoo ati teetti illee sirraa gadi hin taa'an. Kanaaf waan akkasiitti isiniin jedha. Ni bayanii inshaallah, ni bayanii, du'aa ima godhaa isiniin jedha. Nu maraafuu du'aa nu godhaa, Rabbi nagaa isin jidduutti haa buusu nuun jedha. Obboleeyyan tiyya, nageenyi yoo bu'e waa hundaafuu bareedaadha. Addunyaa akhiraa irratti illee mashaakalli bareedaa miti. Rabbiin nagaa haa buusu isin jidduutti, qabbana Rabbi haa buusu jedhaati. Warroota ammoo kijibaan dubbii namaa caafii qabateetuma hafarsuudhaaf miidiyaa irratti ol bahee namaan dalagatu, gabbu'a gabbu'aa miidiyaa irraa jedhaani. Waan akkasiiti isin jedha. Abdii Hawwiituuf gizee 100 irra deebi'ee sitti dubbachuu jira. Har'a booda, har'a booda akka hin dhageenyaan haasaa kennarra akka ati haasoftu hin barbaadu. Gabbuu inurraa siin jedha. Waan biraa wannan siin jedhu jirtu. Assalaamu alaikum. Haga dhuma sagantaa kiyyaa waan wajjin turtaniif assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Galatoomaa, ulfaadhaa, kabajama isiniin jedha. Kalaas, dawaama dhumatee isiniin jedha, bahuuf waan deemnuuf jechuudha. Har'a viidiyoo dheeraa isinii waraabnee, viidiyoo gabaabduu isinii waraabee, galatooma.